Thank you. Galatoom. Ayyee ofirraa fuudha ofirra natti qorreetii barra adaama baay'ee qorruu jira qasti baay'ee Said. qorra. Way Said, way Said. እንደዚህ ልግባ Saidoo ni naqnaa mee ni naqnaa kottuu jedhee niin ture. እንዲህ ባረግ ያምርብኝ። Maal gochuu jirta? እንዲህ ባረግ ያምርብኝ። Essi argiu argiu shariyaa godhi Lama mee fuudhuun aadaa Oromoo ayyuu. keessa jira, Islaamummaa keessa jira. Akkuma kadhatan. Laala laal maal akka jeesittan hima. Lama fuudhuun aadaa Oromoo keessa jira, Islaamummaa keessa jira. Ati homaa hin cinqamin. Tole tole obboleessa koo. Islaamummaa keessa qofaa miti Oromummaa keessa illee jira. Islaamummaa keessas jira, Oromummaa keessas jira. Beektanii? Sadi hoon Haamilee danda'ama. kenniif ayyuu nama kanaaf haamilee Oromummaa kenniif keessa mee. sadi. Ifama ishee tokko harka kootiin qabadheeti. Isaan tinii san hin qabu ani akka tiktookaroota. Asiin asitti asirratti. Wabii kana hedduun jaaladha jetti sabboontuun Oromtitti. Ee numa jaallatte anillee numaan isii jaalladha. Wabii ati hamma jaartii namaa biraa maal gootaa? Homaa gochaa hin jirru bar bakka garagaraa jirra homa tokko gochaa hin jirru. Anna qorree taa'uu jira kunoo isiin gammaddee faafashi jechaa jirti. Amiraa koo anillee isiin jaalladha Amiree. Bakka garagaraa jirra baay'ee ayyuu wajjin jechuu. Argeen beeku argeen beeku. Maammee Johar maal jeeseetanii jaarsi kee amma sitti hinaafu hin hinaafu. Baay'ee namni hinaafu amma namni nama shakku jechuudha nama shakku hattuun nama shakkiti beektee hattuun nama shakkiti. Hattuun osoo hin jiru maal seete amma jaarsi inni amma niitii isaa hoo shakke innis iddoo biraa deemaa jechuudha. Kana isin jedhaan amma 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 ana Saayidoo waan fedhaa dhufu hin shakkuun. Waan fedhaa dhufu maaliif nan jaaladha bakka. Saayidoon baraachi intinaa waliin intinii hin shakkuun. Ani deemee ilaaluun qaba. Bakka sittaa sittaa Musliima tolu. nagaa isaati. Tole Saaraa Saaraa Shawaa koo ulfaadhu galatoomi. Oduu namaatiif bakka hin kennin koomantii barreessan nama dalagaa hin qabnedha. Tole bareeddu koo ati naaf galatoomi ulfaadhu. Ka'ii galateeffadhu ayyuu. Taa'e amma. Ati maammee maammee intini narraa qabdaa rakkoo narraa qabdaa maammee maal taate isaa? Hayi. Maammeen si jaallata bar duraanuu natti himee ture maammee maammeen beektu ati maammee mucaa. Chee. Yaa lalii Ee ishee musliimaa kanadha ishee kanadha. Ishee kana bar ija isheen ani seenaa ishee sitti hime lalii koo. Mersii booy oolmaan keenya baay'ee dansaadhaa bareedaa. Waan qorri ana na miidhe malee bareedaadha dhugaa rabbii. Inumatti qorra. Ati jaartii fuudhoo sin jaan hin dhageessu. Akkamitti? Jaartii Akkamitti? fuudhu. Akkamii fuudhume? Ati Akkamitti? Fiilmi waabii fiilmii maalii jedhu jarri? Seenaa keenya kana fiilmii dhaluun jechaa jira ni barbaachise. Garuu bariin fakkaataa mi wabii. Gaaf tokko tokko taa'ee yaadu jechuudha bakka wantoonni keessa darbine kun utuu akka fiilmiitti barreessinee hojjenne jedhee yaade. Seriously wajji intiniin qaba ani by the way yaadan qaba akka fiilmiitti akka hojjennuuf jechuudha. Haalli mijatee Sayidoolleen yeroo isaa mijatee deebi'a ta'ee waan hafuu miti. Dhugaa kun immoo barraa'ee taa'uu qaba. Maal jettu mee faamilii maal jettu utuu akka fiilmii barraa'ee utuu akka fiilmiitti hojjetame. Bakka maallaqni ba'ee fi maal maal ta'ee bakka akkuma fiilmiitti hojjetamuu qaba. Aktaroonni waamamanii namoonni ogummaa kanaa qaban. Wabiin ogummaa kanaa hin qabaa inni cast godhee utuu Ayyullee iddoo biraa nama buusee hojjisiise. Pink Pink fiilmii miti bannaa taftaa hidhati immoo maanni pink maqaan kee pink ta'ee soba jettaati seenaa jaalladha. Isa sirriidha oluu siin jedhu saaksiidha jettaa fiqir maanni. Maalodha waan isaa. Aratti hin kakatinii eenyudha inni? Dhiira moo dhalaadha namni kun? Dirree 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 adaree garaan koo si malee na didee. Nan boo'icha koo dhiiseera. Hundee gaafa maraa boo'uun jira moo gaaf tokkollee mee gaaf tokko tokkollee garaan keenya osoo gubatu ilkaan hin haa kolfinu ilkaan keenya maaliif maaliif uumame? Hayyuyyee wayyee wayyee. Ga'eeyye laal maal jedhee taateewwan dabarsite nama hedduu biratti fiilmii fakkaata. Xumurri kee hidhaan dhugaa taasiftee jirta sargiidhaan galatoomii. Akkas fakkaata. Eegoo ግጥም ነው ገጠመው ደግሞ ይህ ግጥም ነው በቃ ያው አይዋ ዜማውን ላይ ነው ያለው። amma sargii wabii haa eegnu nu hundinuu warroonni wabii haa fuudhu jettamme tokko barreessa fuudhuu qabaa amata tana keessa fuudhuu qabaa warri jettan ani fuudhuun qaba fuudhuu qaba maali wabii dhugaan sin jedha fuudhi hayi hinoonnaan namni tokko tokko barreessuu jalqabeera urjii bilisummaa Barreessaa mee fuudhuu qaba namni jettan barreessaa sirriitti. Fuudhuu qaba mata kana keessa warri jettan tokko tokko barreessaa fi maaf nullee nu cinqa. Kiyya nyaatee kan isa osoo hin nyaatin duun qabaa. Eenyuun akka Wallaahi wabii አንዳንድ እየተጻፈ ነው። እኮ ይጻፉልኝ ማለት Yeroo ማንንም tokko tokko ማግባት barreeffama እንዳለብን jira. Eenyutti namo እሺ eenyu fuudhuu qaba? Ati goobazii waan taate lama jette feenu maali feenu? Sodaa isaas nan qaba pink koo. Eenyuun fuudhuu qaba mee naa barreessaas jalatti namni isin fuudhi naan jette nan fuudha. Hayyuu Sayidoon isin jechuun jiru. Laa anaa fuudhuun jenne baraan anaa fuudhuun miti laal jaartii biraa ani akka maatii ta'ee Sayidoo kiyya qabadhee Sayidoo kiyya waliin sargii isaa hoon deemu yaaddaniirtu. Ani kan jedhe bar inni kan biraa fuudhee ani sargii isaa irratti Sayidoo kiyya waliin wal qabadhee deemuu qabaadha malee ani anaa fuudhuun maal taatanii jaran. Ittiin himtaati ani akkasin jedhe. Ifamannaa garuu ani namoonni lamaanuu birriidha. Yaa namni birrii hin jaalanne hin jiru. Namni birrii jaalata maaliif wanna itti jiraatudha. Garuu immoo dubartiin qofti birrii jaalatti. Namni ግዴታ ብር ማግኘት አለበት ሰው ልጅ የሰው ልጅ ብር ካገኘ ይኖራል። Yaa yaa natti qorree hedduu natti qorree qashtii namaa baay'ee natti qorree. Yaaddoo dhuguma jaalalli si qabe hanga ammaaree sobaaf akkasitti maraachaa ture maal jarana amma du'ee awwaalamuun qaba awwaala keessa yoo seenuun amantu dhuguma jaalalli na qabe guys ምን ሆናችሁ ነው guys? ሰይድ ነጋሳቲ ቹቹ ነጋሳቲ ቹቹዬ ያ ፒንኪ sirriidha sirriidha። ሴት ልጅ እውነት ነው ምቾት ትፈልጋለች። ምቾት የማትፈልግ ሴት የለችም። ነገር ግን በብር ብቻ ነው ወይ ምቾትን ማምጣት የምንችለው? ምቾት አሁንም ሀሳብ አይከብድም እንዴ? ከኤርፖርት መልሰሽው አይቀርም። እሱ ግድ ነው የምር እንዴ ልጅ ልጅ የፈጣሪ ጸጋ ነው። አይ እንጠብቃለን በቅርቡ። Akkas tura. Akkanatti ifaajjii immoo bu'aan isaa bareeduu qaba Ayyusha. ግድ ነው እሱማ። ልጅ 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 ሙዚቃ ልክፈት እስቲ። ለምን ይደብራል? እሺ ክፈች። አይሻልም? ክፈች እስቲ፣ አሪፍ ሙዚቃ ክፈችልን። አዎ።